Abbabee Ergabuusin jedhama. Kanan dhufe magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sabbataati. Isheen na bira dhaabbattu kun mucaa koo hangafaati. Hawwii Abbabaa jedhamti. Waaqayyo fayyina inni daa'ima koo kanaaf godhe dhugaa ba'uudha kanani dhufe. Bara 2013 rifeensa ishee irratti alaarjikii kan jedhamu irratti bahee mana yaalaa baay'ee geessine, faarmaasii baay'ee deemne. Wanni harki namaa kalaqee waan nuti hin bitiin, waan nuti hin godhin hin jiru. Wagguma waggaa irratti itti dabalaa jabaachaa deeme. Dhaqee bara 2015 keessa guyyaatti gizee 3 dhiqna. Yaaduma namootarraa faarmaasii irraa fudhanneen ganama sa'aatii 12 dhiqneet mana barumsaa geessina. Sa'aatii 10 yeroo ishiin deebitu hin dhiqnaa. Halkan keessa sa'a 4tti hin dhiqnaa. Dibata hin dibnaa. Saamunaa garaagaraatiin hin miicinaa. Galgala sa'a 4tti rifeensa ishii kana miicine yoo rafnu ganama yoo irribaa kaanu bifuma kaleessaa sana caaleetti argama. Hin dhiigaa waan adii turratti baha bakka waan akka foroforii fakkaate caala kan addaatu turratti baha. Yeroo dhiqnu immoo waan gadhiisu nutti fakkaateetti sirriitti jabeessinee hamma rifeensi ishii buqqa'utti kan inni nuti dhiqnu, hamma gogaan ishii laaxamutti kan inni dhiqnu, garuu boqonnaa argachuu hin dandeenye. Isa dhumaa bara 2015 ji'a amajjii keessa hospitaala naannootti yookiin immoo mana kilinika dhuunfaatti dadhabnaa gara hospitaala Finfinnee Zoodituuttis yaalchisne. Isaanis qoda alaarjikiidha jedhanii ji'a tokkoof qorichas kan liqimsitus kan dibattus nuu kennanii homaa furmaata argamsiisuu hin dandeenye. Itti dadhabnee sammuun keenya boqonnaa dhabnee mucaa keenya ishii hangafaati iji keenya irra jira. Yeroo ishii harki ishii irraan bu'u mana barumsaattis irraan bu'u yoo galtees irraan bu'u waan goonuu dhabne hin lolla bakka gaafa ofii keenya boqonnaa dhabnu jechuudha. Hin lolla maaliif hooqxa jennaani ishiinis jaalattee miti. Waggaa meeqaafidha haala kanaan mucaan keessan kan isheen rakkachaa turte? Bara 2013 jalqabarraa kaasee haga bara 2015 waldaa araaraa konfiraansii guddaa Buraayyuutti gaggeessite sanatti guyyaa hunduma waliin dadhabaa turre jechuudha. Gaafa waldaan araaraa konfiraansii achitti gaggeessan yeroo kaan ani hojiidhaan biiziidha. Guyyaa sanbataa fudhadheen dhaqeen egaa uummata achi jiru uummata humnaa ol jechuudha. Sagantaa sanarratti kan hirmaatanii adeemsa keessa gara isteejiitti dhiyaanne booda naannoo sa'aatii 10tti ana biraa namni baay'ee humnaa ol waan ta'eef isa bira dhaquudhaaf namni baay'ee wal dhibee deemaa jira. Ana biraa maal gootu? Waaqayyo koo idduma isin jirtan isin bira jira. Amanaatii fudhadhaa. Waaqayyo achitti dhufee bilisa isin baasa jedhee hin dubbatanii. Anis amaneen rakkoo baay'ee keessa waanan tureef amaneen nan fudhadhee harka koo mucaa kiyyarra kaayee nan kadhadhee achi nagaan argadhee sana booda dabalataanis konkolaataa isaan ittiin dhufanillee qabadheen egaa namni fayyina barbaadu waa baay'eedha iji isaa kan ilaalu waan ta'eef isas qabadhee dabalataanis nan kadhadhee bishaan irrattis akka waliigalaatti hin kadhatanii kuni sanbataa wiixata isaa nan galee bishaan sanatti dabalee ittiin miicine aduu facaasaa sanas ittiin miicine roobii guutummaan guutuutti irraa dhaabbatee sammuun keenya kan ishiin fayyituun alatti sammuun koo sammuun haadha manaa koo wajjin fayyee kanaaf waaqayyoon naa galateeffadha. Dhumarratti waan ani jechuu barbaadu fayyinni inni guddaan inni dhugaan as jira. Egaa hamma namaa waaqayyo guyyaa fi saatii namaa kennutti namoonni iddoo garagaraatti dadhabaa. Amma saatii kana warri akka kiyya dadhaban daa'ima isaanii haa ta'u mana isaanii haa ta'u iddoo garagaraatti hamma gatii kaffalan dhufanii bakka waaqayyo harka namaatii ol iddoo harki namaa qaqqabuu hin dandeenyetti hin fayyisa waan ta'eef dhufanii akka fayyan ergaa kiyya dabarsuun barbaada. Ammallee itti dabalaa gooftaa keenyaaf galata jabaa ilillee jabaa Yesuusiif. አቶ አበባ ኤርጋቡስና ልጃቸው ህፃን ሀዊ አበባ የመጡት ከሸገር ከሰበታ ከተማ ሲሆን ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥተዋል። እኔ ጋር ያለችው ልጄ ሀዊ ከ2013 ዓመተ ምህረት ጀምራ እስከ 2015 ዓመተ ምህረት ለ3 ዓመታት በአለርጂክ በሽታ በጣም ትታመም ነበር። ለዚህም ደግሞ የተለያዩ ሐኪም ቤቶች የግልና የመንግስት ሐኪም ቤቶችን ወስጃታለሁ፣ ግን ምንም መፍትሄ አላገኘሁም። የቆዳ አለርጂክ እንደሆነ ምነግሩን ነበር። ለዚህም የተለያየ መድኃኒቶችን ሰጡና
ይሆናል። እንዲሁ ደግሞ በጣም እናጥባታለን። በተሰጠን መድኃኒትም እናጥባት ነበር፣ ግን ምንም መፍትሄ አላገኘንም። በዚህም እሷ በጣም ስለምትቸገር ታክ ነበር። እኛም ስታክ ደግሞ ለምንድን ነው የምታኪ በማለት የምንቆጣታለን። እኛም እናውቃለን፣ ግን ስታክ ስለሚደብረን ነው እንዲህ የምንላት። እንዲሁ ትምህርት ቤት ስትሄድም ቤት ስትገባ እጇ አያርፍም ነበር። እንዲሁ እኛ ከእሷ ጋር በጣም ተሰቃየን። በመጨረሻም ወደ ዘብዴቱ ሆስፒታል ወሰድናት። እዛም ስንወስዳት የቆዳ አለርጂክ ነው በማለት ለአንድ ወር የሚወሰድ መድኃኒት ተሰጣት። ግን በዛም ልተዋት አልቻለም። እኛም ከእሷ ጋር በጣም ተጨነቅን። እንዲሁ ስንጨነቅ ቡራዩ ጉጄ ላይ በተካሄደው ክሩሴድ የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ መጥተው እዛ ፕሮግራም ተካፍለን ነበርና እዛ ፕሮግራም ላይ እኔም ለመካፈል ከእነሱ ጋር ሄድኩኝ። እዛ ሲሄድ ብዙ ሰዎች ይጋፉ ነበር። የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ ግን አትጋፉ፣ ወደ እኔ ለመምጣት የእግዚአብሔር እጅ ረጅም ነውና ባላችሁበት የእግዚአብሔር እጅ ዳሳችኋል፣ ፈውሳችኋል፣ እዛ ሁናችሁ በእምነት ተቀበሉ በማለትም ቃል አውጡ ነበር። እኔም ባለውበት በእምነት ከነሱ ጋር ጸልይ ነበር። እንዲሁ ደግሞ እነሱ የመጡበት መኪናም አግኝቼ ስለነበረ እሱንም እየነካሁኝ በእምነት ያንንም ደግሞ ወስድ ነበር። እንዲሁም በተጸለየበት ውሃ ላይ ዛኔ ጸልዮልን ስለነበረ ያንን ውሃንም እዤ ገባሁኝና ልጄን አጠብኩላት። እንዴ ጸጉሯን ሙሉ ሲያጥብላት ከ3 ቀን በኋላ ለ3 ዓመታት ያስቸገራት አለርጂክ ከልጄ ላይ ደረቀ፣ ሙሉ በሙሉ ዳነች። እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልናል፣ ለዚህም እግዚአብሔር ክብር ይውሰድ በማለት እያመሰገኑ መስክሯል። በመጨረሻም ደግሞ እግዚአብሔር በዚህ መታየት ፈልጓል። እዚህ ሆኖ ሁላችንም እያዳነን ነው። ዓለም ዙሪያ ያሉትን ሰዎችንም እየዳሰሰ ነው። የተለያየ ቦታ የምትሄዱ ሐኪም ቤት የምትቸገሩ ሰዎች ቀኑ እስከሚደርስ የተለያየ ቦታ ልትሄዱ ትችላላችሁ። እግዚአብሔር እጅግን ዳስሳችኋል፣ ፈውሳችኋልና ወደዚህ ነው በማለት መልእክታቸውን አስተላልፎ የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬንም ባርኮ በዚህ ጸጋ እንድንጠቀምም እግዚአብሔር እርዳን በማለት መልእክት አስተላልፈዋል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።